Maala si goota. Jiflaa akkamitti dhufte? Manni kee as immoo sila. Mana jiraan aan jennee amma. Lakki amma dhufaa jira. Maal daree? Maala si goota reeshee bira maal goota? Lakki jechuun amma akkuma tajaajila. Ayi nu sababni koo sin barbaachisu maala si gootan jedhemu. Na dhaggeeffatu. Jechuun mana jiraan aan jechuun. Balaa maal godhe? Galak sinan tuqina mala. Laali amma dhufee laal. Amma na yaamte. Okay. Amma shaaworii seenatin jira akkana taatan akkana taatan jira. Shaaworii seenee bee xumuree jire. Maara kaayee ragaatti yoo dasheen. Laali shaaworii seenee xumuree. Ayi sadiis ta'e yoo dasheen. Isheen maqaa isheen amma dhufte isheen fudhatee of dandeessi. Dhaggeeffadhu kaa. Amma mana jira naan jettee manni kee as ta'e moo sila maayidha. Amma dhufe bajaajidha. Amma dhufe dhugaa dubbachuudhaaf. Isheen maal dhufte? Amma asofneeti nu. Lakki isheen sababa maal sodaa ta'uun barbaachisuu waajjiree. Ati. Na sobaa ture jechuudha. Lakki sobaan ta'e dhaggeeffadhu. Shaaworii sa'aatii daqiiqaa muraasaan booda dhiqadheefi. Maaliif? Way firaanaa bilbilaa jirti. Kaasu? Maal jala dhibeetti bakka deemaa maal yaamte waan yaamte sin beeku. Waan isin yaamte sin beeku dhugaa dubbachuudha. Okay wal waamtanii wal bira dhuftan jechuudha. Akkasuma kanaafuu. Waqti meetti na taasenseera nachi maal ishee bira gootaati. Mana jira naan jettee mana sobummaa inni dirqama. Yooyyaa akkam jirtu hordoftoota keenya bakka jirtan nageenyi keenya isiniif haa baay'atu. Har'a mucayyoon sinaan jedhamtu akka na yaamte jirtu isin na yaamte beeku si argu malee amma atantamaa si barbaada naan jettee waa isin nafa barbaadde sin beeku sitti eegaa jira. Yaa hojjumaan kan laalu ta'a. Maybe waan isin na barbaadde sin beeku asuma daandiirra deemaa jiru. Achiin eeguutti naannoo kanatti eegaa jira safarti ba'ee safar. Kanaaf sinaan dhufaa jirti kunoo. Yaadee sin beeku. Wajjin tura waa isin na barbaadde sin beeku. Na tumsiisuu barbaadde sin beeku garuu. Gurta. Akkam. Gurta. Maal akkam si bareedee jira. Gurta. Kan jedhu waan bareedu bareedu. Jireen gaariidha. Atis maaliif sooshaal miidiyaa irraa baddee fayyadu bira viidiyoo hojjettee beektu? Haala tunaaf mijoonni maal sanamtee keessaa suuratti hin jira. Inni akkam beektu nagaadha. Anna gaakii jaa kun eessa bara jettu kun jira anna kun namni nu barbaadu sin jiru. Toleera sinuu fudhatte. Lafa gurtaa. Biyya tokko fudhattee Inna naguma kaunti. Si bareedina gahu kan sambarai galte ha. Ini galle kan ai galle afiro. Na kam referan kam ta koi fira kamu. Na koi fira na gahu kusti. Ini dia dar kan gure ti ko dar kan dia shi na mara te na salma wal kawai si siar kana. Amma waa'ee firaa maal sun taane naguma baddiyati maali? Waa'ee firaa suftan angittu kenne. Hai waa'ee firaa naguma baddiyati waa'ee isi bakka waan dagata nyaante. Wantaan dagadhe waggaa meeqa dagadhate har'a natti kaafta? Tole dhiisi bakka rakkoo qabu sanis na. Naati naguma fike. Jira kun galata isaa akkam si bareeda jira akkam Kan ko umma dhiisi sirraa bareedan doma nama nalla bareeda. Dhiirarraan bareedu. Dhiirarraan bareedu kamata. Dhugaa maal si atantamaan si argaa akkas naan jenna ante. Maal taatee dhimma si rakkisi jira wanti qarqaru jira moo ayma dhimmi rakkistelli hin jiru suma arguu barbaadan tokko okay na argiteeti amma naa galee jira waa'ee firaa akkas taatee firaan si jalatti yoo akkas ta'e dogongortee jirta ai dogongoroo santeen argeen ture firaa wajjin wal dhabuun keessanis xiqqoon namatti hin tolu isa qofa osoo hin taane immoo faana saarkaan ture Ma na hordofata moo intala akkamii na hordofta moo? Hordofa osoo hin ta'in akkasumatti guyyaa tokko akkama carraa akkuma carraan si arge. Intala wayyuu faana si argeen ture intala sana natti hin tolle intala si beektan. Firaa dhaladda si baasuudha itti waan wanta wayyaa addee fakkata. Dogongortee jirta intalti ati jettu sinaaf hin galle dubartiin dogongorsitu. Intala wayyii inni jedheesti moo fakkeenya akkamii firaatu? Intala akkamii jechuun maal gootu? Beeku si faana arginu reentaatti. Kana faana deemu baay'ee fakkeenyaaf obboleettiin kiyya sin jirti ijoollee hojiis ta'uu danda'a. Obboleettii kee moo beekan isheen obboleettii kee kan taane intala wayii eenyu kan si faana arginu ture. Maarakkoo qabaree argamtu. Maarakkotu jira sin jedhamu. Lakkee rakkoon hin jiru garuu intalattiin gaafa ni ilaalu natti tole intala firaa dhaladhis baasuudha itti waan dhuftu hin jira miti erga akkasii qabaattee Okay. yaadanii.
Firoon si wayya malee shawara kan fudhadhu kaaffee keessa jechuudha. Kee sana gorsuu dhuftee jechuudha. Ay jechuun asitti sottani erga wal arguun keenya oolle jedheen sitti hime malee namootuma arguudha tokko fadhiin kan godhu. Okey mana galee fileetanii maqaan ishee fileetan moo? Ishii yoo ta'e ishiin yaa'u manaa fi waa hunda ishee. Waa'ee ishii yoo dubbachuu barbaadu. Maalitti? Waa'ee ishii dubbachuu barbaadu ta'e. Kanaaf waa hunda gaafa jettu naan gallaa nagaan beekutti. Sun fakkeenyaaf wanta ibsu illee hin barbaadu maal akka taate ishee an qofa. Beeksisa akkamitti baqqanii. Maal ishiitu beeksisa fakkeenyaaf wanti ofitti maxxansitee jiramoo waa'ee ishii kanaan duraa nu hangootimoo maaliif akka jechuu dandeessa? Akkasa son ta'in baqqachuun bakka akkasumatti gaafa hin dhaabu natti tolleen taate afaanaadhaan gargarchi baasuudhaaf malee. Firaa afaan gargar baane sababa mucayyoo daa'ima sanyii osoo taane sammuu dhuunfaa ishiitti baane sun immoo dagatamee jira wanta ture. Dagachuullee dandeessa bakka kee dhagaa'u baqqaan beekamu taate sun Situlee baate. Sitti mi barbaadan malee wanta biraatti illee fudhatin ishee. Anaaf yaaddee dhufte jechuudha. Siif yaadanii bakka si quuqameen bakka beeksifamte namni gaariin bara akkasitti ilaalan kun beekamu jira. Okey an gaarii ta'e jechuudha na yaaddee. Ati nu garuu akkasitti. Firaan ol beektamoo akkamitti akkas jechuu dandeessi waa'ee fi asitti mattee ani fi jaalladha isin gargar baane jirraa ishiin jireenya ishee yaada koo akkuma carraa arganii xiqqoo mana taasifte malee akkatti illee keessa gad buute waan argite illee hin qabdu. Anuma ergasii arguun kan koo ergasii argee dheen itti hime malee isheen wanta ni argite hin qabdu. Kana dhibu maal jedha horoonni dubaraa fakkeenyaaf jechuun osoo dhiironni waa'ee keessan dubbanne rakkoo hin qabu. Dubartii isaanii dubartiirratti waan gadhii maalii yaaddu wanta badaa sin jenne baramma. Kunis badaadha bar maaliif mucayyoo sunii akkasii jettee waan taane natti odeessurraa firaa wajjin araaramaa ishiin nama gaarii osoo jette waan tokko. Tokko araaramaa jechuun kan amma nama sin gidduu jiru of gidduudhaan baafnee akkamitti araaramuu dandeessu? Maal fakkeenyaaf ani fileetan maaliif akka wal yaamni maaliif akka badooma ishii akkamitti beekuu dandeesse wanni jireenyi kanaan duraa san sanatti dhufte. Waan waa yaaddee dhufte immoo maali? Qofasumas fis yaadeen jira taane immoo akka firaa afaan haaraa amtaanis xiqqoon hin barbaada. Naa intala kana gaafa argitu immoo isheetti dhagahama beektaa osoo intala kan biraa afaan haasa'aa jirtu intalli kun wanta itti dhagahamu yaaddetta. Intolu waan ta'eef ati intala kan biraa sokkee deemtu kanarraa fagaadhu yoo si danda'ame firaa waliin nagaa uusuu yaadu malee kun akkasuma sirrii dhadhee yaadoon. Kanuma tokkotti na dhageessa yoo ta'e hin jiran jedhee akka gorsaatti fudhachuu dandeessa akka barbaadatti kadhate garuu ani wanta natti dhagahame sitti hime akka nama tokkotti jechuudha. Annaaf hin galle maaliif yeroo baay'ee jechuudha. Anqinti dhibe maali? Si beeka kanaan dura fakkeenyaaf. Waliin beekna ta'e bara. Sirriidha. Garuu ani akka fakkeenyaaf atantamaan na yaamtee jennan maali yaadi beektaa? Yookiin wayii rakkattee yookiin waa wayiitii dhimma wayiitii natti fakkaata. Lakkina quuf nama baay'ee onni jechuudha seera. Yookiin iftee akkasii bareedaadha garuu akkanaan dura sitti mee rakkina kan kee waan barbaade nu gaafachuu dandeessa qarqaaruu dandeenya jennee malee waa'ee yeroo kanarraa nu kan barbaachisu rakkina biraatu hin ta'in bakka nama jira miti nama na okkee dhaawatudha malee rakkina qarshii maal maal kan hin qabu. Waa haasi bukkee dhaawwadhu barbaadde moo firaa ishee dubbatu moo mucayyoo suni dhimma mucayyoo sanii maa keessa makuu dandeenya. Kaasuun keenya ollee jedheensi jedhisi garanti. Dhimma mucayyoo sanii maaliif keessa kaasuus barbaachise? Baqqaachuun namni tokko gaafa waliin namatti hin tolu waan ta'eef akkas na raaramtanis immoo asumaan yaadasti. Amma wanti kana gootu beektaa? Dhimma mucayyoo sanii osoo hin taane waa'ee firaa nuuf isiin kanaan dura baay'ee wal jaalannaa waan baay'ee wajjin dabarsinee turre amma garuu ishee wajjin dhaabnee jira karaa nagaatiin jecha walitti araaramnee karaa nagaatiin gargar furree jira. Akkasumas kan malaan beektaa waliin galamma shan yeroo kanatti miidhamaa ta'e yaadaati immoo. Okey miidhamaa jetti na dhabdee miidhamaa jetti ishee. Okey kazaan deemitii miidhamaa jira isatti hin jettee si argattu jechuudha. Lakka akkasnaan jenne isheen natti naannoo bakka ishee sana quuqamee dhufe mucaa kana. Yaaddeef jechuudha. Dhugaa qosaan jiru qosaar ta'uut. Qosaan ta'e ishee ergisi quuqamtu ta'e waa'ee mucayyoo ana wajjin turtu sana ana wajjin deemtu sana maaltu dubbisi waa'ee ishee si laallate. Jechuun amma isheetiin jechuun ammaati gaafa yaaddu nama tokkoon gargar baate gaafa shamarree kan biraa dhuftee sookee dhaawatu wanti wayii jira miti wanti namatti dhagahamu yaadnu wayii jira miti. Nan dhala kana wajjin tarii immoo wanti si waliin qaban hin beekoni wanti qabdan jedhee yaadu. Wanti nu wajjin qabnu anaaf hin beeka waan ta'eef atini wanti si ilaallatu natti fakkaatu.
Lakki akka nama tokkootiin sin jedhe malee dhugaa dubbachuu. Anis akka hiriyummaatti na beektan yoo ta'e akka hiriyummaa ta'e si gargaaruu danda'a. Isaaf galatoon wal gargaara rakkoon qabnu garuu akka nama tokkootiin sitti mee bara akka nama tokkootti amma soo intala kanarraa fagaattee bakka fira waliin nagaamte bakka wantuma gaariidha jedhee yaada. Iddoo kan kee beekuu baadhuse. Waa'ee amma fakkeenyaaf waa'ee intala sanii natti dubbachuu sumaatti gaariidha. Keessattuu waa'ee firaa natti hin kaasini. Waa'ee filatanii ደግሞ ለመተ ዋይ ሺ ባዶመ ሺ ያድራ እንደምን እሺን ኦ እንተለ ሰና ለቀደረ መቃሽ እንተለ ሰና ሶ ዳኔ አይ መቃሽ የቱናፍ ምናፍ ዱፍኒ ሰንፊ ኦኬ ሲ ማሲ ያርስ መቃንሺ ፍሌታኒ ሲንጀክስ ዋይ ሺ በርባችስቲ ሰለነቲ ሙለን ባዬ ጨራቂ ቹ መቃሽ ወርነን ሆየዶ ነው በበለ ማል መተከሲ ማል ማል በለስተ እሺን ሱ ድበራን በለስነ ወልን በእኑ ናፍሽን እቹና አዱመን ሲንጀር ያዱመ ቃቡን ሲቲ መመሪያ ናፍሽን ሰጥ ወልቤክና ወለን ቀሙ ወለን ቀባኒ ዋይ ነማቱ ኩድፈቹ ፋታ ከየ እና ሰዲስ በቃ ዝረኛ ከምሬ ነገር እምቲ ከነራ ከነ ፍራራ አዳዋቴ በቃ ስቲቶ ለወሸተናት ነይ ገርገር በይ ወቀታቱ ለመነቱ ለይራ ከተናንድራ የሮሰን አራኮ ከሰተቴች ደምቲ አከሚ ዋንሳ ሰዲስ ዋንሳ ዱበቹን በርባዶ gammachuu osoo hin taane yaa jireenyi kanaan duraa jireenya duraati amma yaa jireenya haaraa eegaltaa kan jechuudha. Irra jirta amma yeroo kanaati. Lafumarra jira isa deemna jetteeti. Ayi lafa jechuun naa galaabaa jechuun jireenya akkamii irra jirta malee haala gaffachuu barbaadeen malee. Wanti ammaa fi wanti yaadu hin jiru. Yaa jireenyi itti fufaa miti jireenya kanaan duraa san dabarsinee akkuma dabarsinee gaarummaan dabarsinee ammas yoo sun hin taane jireenya itti fufaa akkoo beektu agartuu kana. Jiraata jirra. Ammoo maraaf dhufeensi jajjabeessaa jechuudha rakkoon qabu. Wanti dhiphitu hin jiraatu. Jechuun ani wanta kamii gochuudhaaf qophiidha. Amma akka jaarsummaattis ta'ee kumaan sin jedhee. Rakkoo qabu galatoomii yaada kana qabaachuun akka iyyuu baay'ee galatoomii si biraa obboleetti qabaachuun gaariidha. Qo'ee nama naa bilbilara. Eelaa firaa. Aafilee. Nagaadhaa. Jira bareeddu ko akkam dhugaanis yaadee jira amma mana jira kun amma shaaworii galuudhaaf kun ammutana galee ba'aa jira kun mana jira kun goggoffataa jira firaa ko filee ko kun dhugaa mana jira na yaadde moo buchoo ko dhugaa siif jira bareeddu kiyya dhugaa okee naaf feertamoo haaraa bakka ati barbaadee dhufa dhugaa jechuudha siif moo miiraa miti barareenan dhufa lakkasitti amma shaaworii dhiqadhee geessee xumuree jira nan dhufaa bakka manuma jira dhugaa indee maa eegaa mana jira ma na soba jettee moo ani indee nan beektu moo mana kiyya kanaan irratti sobee beekamoo haara manuma jira dhugaa yeelaw dhugaa jechuun kun manuma jira kee maal taate anchi haara filii lakki dhugaa eshi bareeddu kun anis baay'ee si jaaladha eshi gochoo ko dhugaa si malee jiraachuu hin danda'u ijji kiyya si malee dhugaa ayyeeshi buchoko sin jaaladha maatiidhaan jedhee fileen dammoo fi sheetamin immoo filee antara sana lakka maayiniree kan immoo sababa barbaachisa nama afaan hin jiran jechuun jechuun amma manatti galuu waan barbaadee fi dafee deemuu waan barbaadee fi maal rakkoo qabanoo waliin hin jiru jettee maannoo beekte sobaan fakkeenyaaf yaa wantoo jirutti maagaa nu haan ta'urraa ishii guyyaa tokko mufachiisuun barbaadu. Ishee wajjin kee akka walitti dhufeenyummaa hin qabnetti maatuuf ta'e ati bakka si jamara firaas dhuganee jechuudha barbuuchee kochaanii maayinna kanni. Maal jechuun firaas dhuganee? Nataadha yeroo kanatti yeroo muraasatti akkamitti ati buchee kochaadhi. Marga qaba barbuuchee koo jechuudha. Nama dinqabaayee. Ani rakkoon qabu waa maraaf garuu wanta si baasutti yaadu shaatu wanta si baasu tokkotti yaaddi godhi garuu sabuu barbaachisaa ana maal na dhibe garuu ati. Jechuun ishee dhabuun barbaadu. Maala si goota. Difila akkamitti dhufte? Manni kee asi moo sila? Mana jiraanaan jenneemma? Lakki ammoo dhufaa jira. Maal daree? Maal si goota reeshee bira maal goota? Lakki jechuun amma akkuma tajaajila. Ayi sababoonni koo sin barbaachisu maal si gootan jedheemu. Na dhaggeeffatu. Jechuun mana jiraanaan jechuun. Balaalee maal godhe beektaa? Lakki sinan tuqina mala. Laale amma dhufee laal.
Mana yaamte. Okay. Amma shawari seenatiin jira akkana taatan akkana taatan jira. Shawari seenii beet muree jire. Shawari seenii xumuree. Ay sadis ta'e odoo isheen. Isheen maqaa isheen amma dhufte isheen fudhatii of dandeessi. dhaggeeffadhu kaa. Gaanaan jennamu mana jira naan jettee manni kee as ta'e moo siree maayidha. Amma dhufe bajaajidhaan amma dhufe dhugaa dubbachuudhaaf. Isheen maal dhuftee? Amma safneeti nu. Lakki isheen sababa maal sodaa sa'uun barbaachisuu waajjiree. ati na sobaatu ture jechuudha. lakki sobaan ta'e dhaggeeffadhu. Shaaworii sa'aatii daqiiqaa muraasaan booda dhiqateefi. Maaliif? Wayii firaan naa bilbilaa jirti. Kaasu. Maal jala dhibereeti bakka deemaa maal yaamte waan yaamte sin waan isin yaamte sin beeku dhugaa dubbachuu. Okay wal waamtanii wal bira turan jechuudha. Akkasuma dhufte. Kanaafuu wanti meetti na taaseen seera nachi maal ishee biraa gootaati. Mana jira naan jettee mana sobummaa inni dirqama amma dhufe amma laalinuu hangole amma dhufe. Amma dhufte. Ishee ammoo maal dhufte garuu maal dhufte hin bakka. Wanta haasofnee xumuree maaf. Wanti ammoo wala isin kanan jedhu safara ijoollee calje. Kunan tasgabbaa maal rakkateeti nu jidduu gadi seentee burciin hundeetu. Maal eessaa waati si jammara gaanii kanan beeku firaadha ati deem bakka ishee deem ishee maqaa ishee tolee nan deemaanii bakka waa maraafu nagaa ta'e nagaan jiru. ishee bakka Ay xumuraddaa na tusin biraa deemuu qabaam. lakki na dhaggeeffadhu. Nama nan tuqin of dandeetti dhaabbadhu laal. Maalas dhaggeeffadha kana caalamatti dhaggeeffadhu tokko illee ni jiru. Laali Maali addeetati mana jira naan jechuun koo maayidha kun maaltu fide kana. ishee bakka laali jechuun amma na gahe maaliif ishee taas gabbaay maal takkana si godha. Ati mukti keenya keessa seeni maal rakkatee si galtaa. Taas gabbaay si hubachiisan jira baran. Maal nu hubachiisa. Naan akkam si godha sanuyyuu akkam ishee godha. Maal rakkatee ta'e sarufte tuni. Isa rufte. Deebisu godhaan ishee mana kanum aanu Maarri maal afaan bantaati. dhaggeeffadhu kootu. miskiina ta'u. Deem bakka deem kophaatti dubbista. Maani deemu. Nagalla keessatti mochi. Narraa ishee deemi. dhaggeeffadhu kaa ishee bakka. Maayidaati. Maallatti kam taas gabbaay ani beesti maan jira hubachiisan. Laali isheen maal waan isheen itti bakka boroo as ishee. Maal afaan boraanuu si biraan deema. Hojii naasaan turre. Lakki wantoota safara keessa haasaa jira. Waa'ee hojii waa'ee barumsaa. Bakka Nan tuqinana. Sila maalitti taphachaa jirta moo silaati qoy. Bakka haayiloo naa deemu taa deemu. Bakka hubachiisti naa deemu. ati maali caljedhii bakka maalati ittiin ka amanti kun agarre nusi. Ekko akka haala kanaan tumuudhaan Ammoo lagarre, ammoo lagarre. Maallatti mu barbaadetti jira. Ammoo lagarre ammoo. Nan tuqinati. Isheen dhaggeeffadhu Maallatti mu kaashee. barbaadetti gift. taas gabbaay mee haala Maalan tas gabbaate. Sijjemmaara makee wajjin jiraadhu shate. Soba kee wajjin jiraadhu. Sobaa jiru. Nasa keessa turte bakka nan galchuudha. Wanni si dhaggeeffadhu tokko illee hin jiru. Araf na dhaggeeffadhu kaashee amma laali amma shaaworii bahee ishiin tasa asirraan darbaa jirtu na yaamte. Amma shaaworii baate. Amma haasofne mukkoonis. Amma asofni garuu akkamitti bilbilti ati nama. na dhaggeeffadha amma namaa keessa Tani gahe. Dura maanatti hin irree Moo akka. filiitan naman qabdu jettee natti taphachuu barbaaddeeti. Akkasin jennee dhaggeeffadhu kaafila maala. Nan tuqinana. Ishee akkamitti hubachiisa ree ishee ati deem bakka deem maala si gooti deem bakka ati. Natti qoosaa jirtu lamaan. laakki taas Itti kaa bakka amma akka dhufeetti. maalitti mushee Amma dhufee. Maallatti waan marartan natti maani. Wanti natti himtanoo jiraate. Ishee ba'umaan jiru kutti bakka ani. Of danda'e dhaabbadhu laal. Balaan hin barbaadinan. Ana caalaa wanti naarsitu. Nan tuqini. Maani wanti dhiifama si godhufan. Ishee wajjin maal ayi soofuu keetti koon ishee wajjin jiraadhu moonni ijoollee safaraati ijoollee safaraati miti ishee ijoollee safaraati turte. waan jiru ijoollee safaraati ishee ijoollee safara maal taas gabbaay ati taas gabbaay bakka amma ani Calliseti. atu callisiti maal akkam si godha akkam si godha hin jiru. Sittan hima. afaan nagaan sitti maaramti maal na barbaadaati Wajjin haasaan jiru malee. deemi kargaa isaan jira nuti haasaan jira dandeessaa atu deemi Nan tuqinati mola. Rabbii kana nan tuqinna. kutti ishee dhiisi ati bakka adeemi guyyaa biraa wal arguu dandeenya deemi ishee tola bakka mee Narraa deemin gara. ishee ilaallata bakka mirga qabdi barashii waan barbaade jechuudha sitti na sobsiisee maal Ofteen akkas godhachuun maachuudha si jammara wanta nitti muu na qabata. sobsiifte laala na sobsiifte ishee wal karaa dhuftee laati Ofii keessa obdeessa garuu isheen bifa kanaan nama dubbisan dura siraata barsiishi. ishee siraata qabdi si caala waa'ee ishee natti hin dubbatin si caala siraata qabdi ati Amma maali lolaa jirta badiin kan keedha ofii keessa obdeetti aanumaayii gochaan jiru akka iddoo namaa kanatti maal dubbisaa bakka seera. maal maaf na yaamte sammuu na yaamte osoo natti himin Haasofni jira bara wanta si haameef isheen dhufnaan immoo akkasiin godhati. bakka Duukaa deem bakka barbaade. deem bakka Ati bara haasofni jira maaliif akka dhufe cirraashumaan lolaa jirta moo? si loluuf himti amma lassabaa kan keetti ishee wal lollee Dhaggeeffadhu si jammara dhaaca barbaadudha shi. Firaa dhistee irramuun kana kana wajjin akkanatti. Okay, waa'ee. Gamas deem. Hello. Chee. Sammuu isheen na yaamteef hin beeku maaliidhaafi?
amma akkam godhan yaa waliin bulu.